Warri jalqabee toora nama 86ti. Baandiin dhugaa dhumarra walitti dhufee. Dura ta'an yeroo sanii namni gaa waan kana qindeessutti beekame tokko Ismaa'eel Muhammadii, kan lammeessaa Abubakar Muusaa Jaama. Isaan lameen wal arguutu waan kan hundaaf sababa ta'e. An bara sanii hin dhalanne immoo ijoollummaa koo irraa abbaan ol guddatudha. Afran Qalloo akka ilmaan Qalloo, ilmaan Humbannaa Bareentumaa irraa ani Afran Qalloo qofa walleetiin beekaan ture jechuudha. 61tti akkasumatti lafa jalaa agartee dhooysaadhaan waluma geenyee wal mari'annee, waa haa goonu jennee akkasitti 62tti biyyatti gabbaane. Waanuma aadaa keenyaa, waanuma agartee eenyummaa keenya calaqqisaa, waanuma boona keenya agartee kan caphiitii booda agartee lafatti agartee rigame san ol kaasuudhaaf jennee, mee waanuma agartee xixinnaa, waanuma aadaa keenya kanaatiin naa ol kaanu jennee, waan afaan keenya gabbisaa, waan aadaa teenya agartee ol qabaa, waan agartee ruuhii nama keenyaa, nafsii nama keenyaa sanillee agartee ol fuudhaa jennee akkasitti. Gosaa fi gosatti wal qootuu hadhiifnu, gosaa fi gosatti wal biluu hadhiifnu, Oromummaa qofaan hawal jaabeeffannu, diina keenya irratti gamtaan haa bobbaanu. Kanaatu agartee sirbaa jee sirbuu ture. Okay, jechuu dandeessanii amma? Sirbaa sirbaa armaan loohii, sirbii gammannu hoo, gammannu hoo, loohii sirbi sirbii loohii hangama keessiif fiiguu xiyyaa akkas jedha. Achitti hin dhaabbanne nuti. Booda akkaataa warri agartee biyya bulchu akkamitti agartee baadiyaa keessatti yookiin naannawa agartee baadiyaa keessatti akkamitti nama keenya agartee akka itti rakkaa jiran, akka itti nama zarafan, akkaataa itti nama treat godhan, waan kana agartee fuuneeti in a very sarcastic way, karaa agartee nama ittiin kobalchiisu, akkaataa agartee isaan namatti dhadhaawatan, akkaataa itti gajafan namatti, akkaataa itti harganan namatti, nama agartee akkaataa itti salphisan, nama akka itti rakkaa rakkan, akka namarraa gobboo nyaatan, waan kana fuuneeti tiyaatiratti agartee hedduu imalmaanaa goonee, jechuun exaggerate itti goonee, nama kana fuunee itti kobalchiisnee, namni gammadee. Kana nuti kun qabnu security achuma keessa jirti. Guyyaa kan dhaqanii manguddollee qaban, anallee na qaban. Rakkoon achii jalqabdii jechuudha. Eeguma nuti waan kana goone tiyaatira booda malee san dura homaa nutti dubbachuu hin turre. Garuu gammachuu qabaachuu hin turre, beektee, isaan maaliif humna guddaa kanaan akkana ka'uun kun itti gammachuu qabaachuu hin turre. Ganaa tiyaatira kana duratti illee nutti ka'an, beektaa, maali isiniin kun, maali mootummallee hin faarsitanii, mootummallee mootillee hin faarsitanii jedhanii muuziqaa takka manguddoon godhaafii nuun jaan Haala Sillaasee kana. Akkasitti muuziqaa takka itti baasnee, muuziqaa jettu, "Mootii biyya teenyaa yaa Haayila Sillaasee, sigarraan Xaliyaanii dheefa dhukkee kaasee" jenna. Isaan kana waggaa dhagayan, "Oo, ijoolleen tun teenya, bakka maa rakkoo hin qaban, itti isaa" jedhan. Kana booda hin bubbullee nuti tiyaatira. Yeroo tiyaatira finnu achumaan rakkoo nu jalqabde. Achumaan manguddoo sodaachisuu, manguddoo hidhuu, manguddoo agartee gobboorraa nyaachuu, manguddoo rakkuu kana jalqaban. Deemanii hagaa agartee dhumarratti ajjeesuudhaaf illee ka'anii hin taane. Garuu Dargiin gaafa dhufe jumlatti nama keenya agartee manguddoo teenya qabaniiti jumlatti ajjeesan. Miseensa keenya tokkollee agartee akkasumatti wajji ajjeesan. Mangistu Hayilamaariyaam dhufe kaamma. Oromoon tanaa, Oromoon maarree, Oromoo kana. Yaaboo achirra jirraa warra keessa jiru hin beekanii akkamitti addaan himnaaf uummata kanaaf. Uummata keenya. Tasaan san dura san obsine tana akkan obsine akkam jennaa. Waan jalaa hafe yaa Ahmed. Ammas kanas hin jalaa hafne ammas. Innis du'aan lafa roduun ooluuti. Ittiin deebise ammas. Yaaboo barnoota haa barannu, yaaboo barnoota haa barannu. Eeyyuu hojii isaa namni Oromoon hin jirtu. Dubra Somaalee wali qabee hammanuma naa ja'an jedhan isin. Yaaboo barnoota haa barannu, yaaboo barnoota haa barannu manaa ja'a bas. Kan baratinii isaa barsiifnu beekumsa dhabaa dabarru. Yaaboo barnoota barannu manaa ja'a isin bas hammanuma naa ja'u turan. Sirba sanis numaan dabarsee itti deebi'ee uummata kaase amma gaa. Tun hin taane. Bilisummaa bilisummaan gaariidha yaa obboleeyyan haa hirriba jee amma qaama. Dachii teessan masnoo teessan, dachii teessan masnoo teessan haa irra taa'u adawwii keessan booyaa anaa booyu. Itti hime baasan jirree nu gabbaas, baasan jirree nu as baasee haqa keenya addaa facaasee bilisummaan bilisummaan gaariidha yaa obboleeyyan haa hirriba. Taaran baa obboleeyyan haa hirriba. Namni haadha abbaa alaamaa na dhaabe. Namni haadha abbaa alaamaa na dhaabe. Addee obboleessaan wal arguu dadhabe. Maal jechuu turan beektaa maashii tokko gaaf tokko maal nuun jee akkanuma nu ilaalee ijoollee jee afaan kanaaf agartee hin ta'uu nuun jee afaan gaallaa kanatti afaan muuziqaa afaan ni caccabaa nuun jee dhugaa rabbiitiis akkasuma nuun jee namichi afaan kana muuziqaan hin toluu nuun jee maal jennaan afaan gaallaatti yoo sirbite muuziqaan hin caccabaa nuun jee. Baaboo ani dubbii sana dhagee eeggaa sana agartee ani umriin amata 17 amata akkasii hin jiraan 18 hin jiraan maal namichi waan akkana dubbata. An beeka beetaa loojikni keenyaaf ni kenna akka agartee san likkii hin taane an beekeetiin namichi sun akkana dubbachuu isaa tuffiif akkana dubbatee naa galee agartee. Garuu booda ittuma hidhanne waan san ni goone jennee goone nufis ta'ee egaa amma ni agartaati namoota jajjabaa agartaa nama akka Alii Birraa agartaa. Maqaan kiyya warri keenya na baase Ali, abbaan kiyya Muhammad, akaakuun kiyya Musa, Ali Muhammad Musa ture. Gaa maqaan Ali Birraa jiru maqaa artistummaa sirba jalqabaa gaafaan jalqabee akka lakkoofsa Awurooppaatti 1962tti tuuta yookaan baandii Afran Qalloo jedhan magaalaa Dirree Dhawaa keessatti kan dhaaban yoggaa ta'u isaan waliin sirbuudhaaf yoon jalqabu sirba Birraa dhaabbaree. Birra dhaabbaree illi nur goyte dili maalin qaba rabbi xiyaa goyte dili maalin qaba rabbi xiyaa goyte. Booda baandii san keessa Aliin nama sadii turre nama sadeen keessaa gaa maqaa adda addaatiin yoo nu waaman malee Ali yoo jedhanis baandii keessa rakkina tokko Ali Shabbooti tokko Ali Tucheeti aana booda sirbaan an jalqabaan sirbee Birraa dhaabbaree kan jedhu irraa maqaa kiyya fuudhanii Ali Birraa ta'e. Birra dhaabbaree illi nur goyte birra dhaabbaree illi nur goyte dili maalin qaba rabbi xiyaa goyte dili maalin qaba rabbi xiyaa goyte. Nuti yeruma sanuu agartee gimmitiidhaan shalagaa akkasumas shalaginee jirra agartee wanni nuti har'a goone kota kota anuma ogguuna qaban beektaa maal ni gaafatan eenyutu si gaafatan beektaa eenyutu isin walitti qabee eenyu isin kaasee jedhan. Maali numaa walitti dhufee numaatu kottaa nutillee waan tokko haa godhannu kunoo warri agartee guruppiin tunillee waan akkasii qabdii waan qabdii numaatu hin qabne jennee akkasuma dhufne. No namaatutu isin waan ni godheeti himiinan jaan ati ijoollee namni waa si godhu himiinan jaan. Ana kumaan asitti hime kanaan jeen jalqaba dhugaan achi dhaga'e afaan Amaaraatiin ni dubbate. Ana immoo afaan Amaaraatiin itti dubbachuu hin barbaanne maaliif itti boonuuf osoo hin ta'in yoon dubbadhe yoon maxxansee sirriitti hin dubbanne booda si tuffata namichi beekte. Kanaafinan maaliif hin dubbadhaan jee afaan Amaaraatiin booda maali ati hin dubbanneen jeen afaan kana maali ati akkamitti hin dubbanneen jeen amma yoo amma asii gabbaanne bar afaan dubbatu namni afaan gaarri kunillee hin beeku lafti sunillee samiin tunillee hin beektu afaanuma kana ati homaan dubbanneen jeen. وتكلم بيني ملخي ولالي ملخي ولالي. Qoonni sossooni kun qabsoo Oromootii fi guddinni afaan Oromoo irratti godhe akkamitti jettanii yaaddu? Maali asumarra agarta kanaan dura agartee namni afaanuma kanaanuu sagalumaan wal qabatee maaliif capha agartee nuti caphne san capha agartee manni agartee Arsii keessatti calii calanqoo jedhama beektee akkuma ammaa Arsii keessatti aanolee jedhamutti capha san booda namni riphe namni agartee hin jiru waan agartee aadaa agartee jabeessee akkasitti illee waan ni jiru. Gaafa agartee nuti kaanu dhugumatti akka nama waan bilisummaan xiqqoo takka dhufte jechuu dandeessa. Girje'ee namni karatti nu argu nu dhungata namni fuudhee horii kishatti si hara namni fuudhee silisa kana agartee maal jetta dooqii kana beekta? Dooqii beekta? Dooqii yaa nan beeka. Okay. Isa kana kan baastee dubartiin agartee si uffifti warqii dahaba isii kana horii si kennanii si dhungatanii si eebbisan manguddoonii. Akka nama bilisummaan xiqqoon takka dhuftee takkatti ilaaluu dandeesse nama gammachuun u'uu jedhee ce'uu agarta. Mootummaan kana hunda arga beektaa? Wanni agartee fide ka'iinsi kun fide dura agartee eenyummaan agartee Oromummaa ifiitti namni tokko boonuu eenyummaa ifii sabboonummaan isaa kun deebi'ee fi namnummaan san booda ka'iinsa keenya booda ka'anii namni orgaaneezeeshinii adda addaa jam'aanni adda addaa jaaramutti ka'a. Gara boodaatti deemee deemee agartee lafa jala agartee arba distiraagilii agartee jalqabuudhaaf fa'aa warra jaaramu fa'aadhaatu argama. San booda agartee gara arba distiraagiliitti deemaa kan agartee hidhannootti deema agartee jaaramuun ammaan tana kan akkanumatti jaaramuun sun duwwaa sun ta'in deemee gara arba distiraagiliitti kan geessu kana ka'iinsa ammaan tana sossohaa kanaati. Namni agartee akka waan laafaatti ilaala dhugaa agartee kana ilaalu agartee waan maxxannaa kana maal ijoolleen dhufteen akkasii wallisanii. No no no. Namni yeroo sanitti aha walluma isaatu waggaa dhagayu lakkaa nuti ummata agartee boona ummata boona tokkotu si dhagama beektaa? Lakkaa nama lakkaa nuti agartee ummata agartee nu hacuucanii nu cunqursan malee ummata agartee ummata biraatirraa akka jiruu miti yoo caalle malee. Uummanni booda deemee yaangiin agartee lafuma jala deemaa osoo jiru ammaa hidhannoo jajjabduu san keessatti agartee seenan gara arma distiraakilitti agartee seenan jechuudha. Otarama.